Ayitti. Ayitti. Ayitti gotta. Halo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya, hordoftoota Aishaa Tuubi? Egaa nageenyi keessan badhaadhaa, warroonni biyya keessaa, warroonni biyya alaa, akkam jirtan isiniin jecha. Nageenyi keenya qilleensa irraan bararee akka isin bira abdii guddaan qaba. Egaa har'a prankii ajaa'ibaa Aishaa irratti hojjechuuf hin deebi'ee dhufe. Egaa prankiin kiyya maal fakkaata? Isa kana jechuudha, meeshaa kana Aishaan asitti dhiistee baate. Meeshaan kun egaa sleeping bag yookiin immoo meeshaa namni tokkichi dhuunfaan uffatee taa'udha. Meeshaa kana akkuma kanatti uffadheen keessa seenee cal jedhee akka namni keessa hin jirretti ciiseen eegaa Aishaan maal akka jettu mudannoon isaa kun ishee gaa fuulallee jijjiiradheetiin akka ammaa kanaa miti, waan hedduu jijjiiradheetiin dhufee as keessa seenaa Aishaa jijjiirameetiin gaafa achi keessatti ba'u maal akka jettu egaa walumaan laallaa. Hordoftoota keenya, nu hordofaa, nu waliin jiraadhaa. Warroonni chaanaalii kanaaf immoo addisii taatan like, share, subscribe akka nu gootan isiniin jecha, faana nu wajjin akka buutan. Egaa hordoftoota keenya, Aayishaa nama dhufuudha fi ani immoo wantoota qophaa'uu qabu qophaa'uun qaba. Gaa bifa kanaan laal. Qophaa'een jira. Kana keessa seeneen eegaa. Aayishaan gaafa dhuftu gaa gartanii kana gartanii banadheetiin keessa seenaa. Dursa balbala ofirraa cufaa. Inni kun egaa laal cufantaa qaba. Asiin ziippii qaba. Ziippii kana ofitti cufeetiin eegaa. Gaa waan isiin jettu waliin ilaalla. Balbala cufin ol deebi'a haga isiin dhuftu. Na wajjin tura. Nan cufa balbalas. Nan cufa. Kalaas, balbala kiyya cufeen jira. Amma gaa as keessa seenaa. Bifa kanaan hin seenaa. Asin siise, akkas xiggirratti siisitu bifa kanaan seenaa. Seenee raawwadheetiin ofitti cufaa. Meeshaan kun waan ofitti cufan qaba. As keessa seenee ofitti cufaa. Oggo dhufte gaamee waan isin jettu ni ilaalla. Yaa kun akkanatti deebisee raawwate. Asin cufantaa qaba. Qoyaa, hordoftoota keenya. Hordoftoota keenya. Kan akkasitti ofitti cufee raawwadheetti. Egaa immoo waan isin Aayishaa jettu ilaalla. Na waliin turaa isiniin jecha. Aja. Na waliin tura. Waan Aayishaan jettu walumaa ilaalla. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Mereka apa aja? Mereka ikatannya batu. Ya mereka auzubillahiminasyaitonirrajim. Malia. Mereka cuma tuh aja. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Ashitti. Ashitti. Ashitti kottu anuma biraan ana kadiiri. Ashii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kottu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kottu ta'a kottu ta'a. Anuma barka kadiiri kadiiri. Gadi bannaan maaltu godhe rabbi kee sodaattu. Biraan kisirratti hojjedha ashii. Hoo biraan keessi haa badu godhe. Ashitti. Taa'inarraa mee banaa. Anuma ishee. Dhabeera bannaa taa'inarraa. Maal gadi maraatte rabbii keetii jedhe. Yoom galte. Ashii. Mari fayyaan qabdu gadi sirkoo. Maal taate? Maal taate kana dibatte? Kanamu viidiyoo hojjechaan sira ishee. Viidiyoo maal? Qaraxa maartaa ishee. Bari gadi maraatu addaatu viidiyoo itti hojjetan jennan jiru. Waraabba maartaa. Sirra hojjechaan jira biraan kee hojjechaa jira. Kaameraa gartee. Maal inni ati gadaaraa kun dibatte? Kanaaf haqiftaa uzubillah kanaaf akka rifattaas Bada asha bada asha bada asha leesh asha leesh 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 inti wala inti koof maa sodaatame kana kanaaf sodaate. Yaa kee ani mana cufee diriin gara biiroo seente kana cufaaraa kunoo. Ana ogummaa seentee tini uffata sitti keettee biraa deemte oseeneen biraankii yaada jedhu kun naa dhufee jennaan keessa seene ishee anumatti ka deebi ishee. Inni hojii adda irra kana keessa seene ciisuudhaaf malee rooba waan ta'eef ati a'uuzu billaahi maal inni ati hojiin akkana maal? Annaa dhufe ati kana maa as baaftee sitti dhiiftee biraa deemte. Inni qorra waan ta'eef an keessa ciisu ka keessa erge. Yaa Rabbi sirraa hojjedhe kaarrallee. Hordoftoota keenya amma laal kana fakkaata viidiyoo piraankii bifa kanaan asharratti hojjedhe deebi'ee dhufa na hordofaa hanga sanillee na wajjin tura dha jiraadha. Egaa hordoftoota keenya deebi'ee dhufeen jira. Har'a Aishaa piraankii ajaa'ibaan irraa hojjedhe. Piraankii ajaa'ibaa irraa hojjedheen baay'ee na jalaa gaggabdee dhugaa dubbachuuf ta'e. Egaa amma tasgabbeessee raawwadheetiin suutuma tasgabbeessee qilleensa hafuura itti afarsee maal jedhee deebisee fidee dhufe. Egaa mee immoo yaada isii mootu piraankiin har'aa kun maal akka fakkaatu fi maaltu akka isii mudannoon har'aa kun maal akka isiif ta'e isheen immoo yaada akka nuuf kennitu isiniin jecha gamasitti isin dabarse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani nagaa jira galata rabbi. Har'a piraankiin har'aa dhugaa rabbii gadda ta'edha. Niitu kiyya na laalta miti. Piraankiin har'aa ka adda ta'edha. Ani asumallee tasumallee kun piraankii ta'a jedhee yaadee hin beeku. Ani karra cufee asuma ollaa nama bira deemee inni mootu iyyuu galee har'a ayyaana fakkaata hojiin hin jiru. Galee ani hojii jiraan isa beeka sa'aatii kanaan gariiriin gara jedhee tasallee yaadu waan ta'eef os seenee kan mootu qorra rooba waan ta'eef kan keessa seenee rafa jedhee asirra godhee biraa deemee dura. Asumatti tiraafiitti hirkifadhee rafaa inni kun keessa jira. Qallaalii kana qallaal kana rifannee dhugaa rabbi qallaal kana onneen diiraan dhaabne naqqisiisuu durasii dhageesse dhugaan kan ammaa akkamitti akka irraa kafaladhu hin beeku isinillee yaada keessan komeentii jalatti naa barreessaa komeentii ana qofatu ilaala waan ta'eef baay'inaan. Maal akka biraan kanatti hojjedhullee yaada gaarii ani yaada sirriitti irraa kafalachiisuu yoo qabaattan naa barreessa isiniin jedha. Narraan kafaltuun jedhaan immoo. Sirraa hin kafalan. Eshi. Akkasittiin jedhee gammaatu iyyuu rifaatuun na keessaa hin banne isiniin jedhaataniin jira. Kana jecha amma haa ta'u hundaafuu haa ta'u egaa hojjete gadi haa dhiisu isin share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Aga xumura viidiyoo keenya waan wajjin turtaniif baay'ee galatooma. Nama tokko yaadni illee harkaa badee waan isiniin jedhu hin qabu. Nagaatti akka viidiyoo biraatti walitti deebiin nagaan nu ta'a.